Nu diina godhe, sii galee. Faarsee bulaan ganda lammii biroollee diina nutti godhe. Akka bar dura Harargeen tuqamtee Amaaraa sagalee ta'a barboo. Walaayitaa kan baataa sagalee ta'a barboo. Arra bar Oromootuma kutaa birootu sagalee ta'a jennee kadhachuu jirra bar, waa kennaa dhiisi. Kana hunda maaltu godhe? Faarsee bulaa arraba dheeratu kana agartee maarreen jaarratee uummata arrabsisiisu kanaaf godhee jechuudha. Uummanni keenya kun gartee bakka nam tokkollee hin bu'u. Ka Harargee cabse Arsiin numa cabsa. Ka Arsii cabse Wallaggaas, Walloos, Gujiis, Booranaas numa cabsa. Harargeen kophaan cabxu, yoo Harargeen cabxe isin hundaa caba. Shawaa caba. Si galee. Ifii jiina dhugi jedhan dhadhaan. Arra dhiiga uummata boordararra jiruuni Shawaa keessa ciiftee farshoo ta'e nagaan dhugu jirta jechuudha. Arra dhiiga Cinaassan gannaqamu jiruuni Adaamaa keessa ciiftee dhuufuu yaasu jirta jechuudha. Siree teetirra baatee. Arra dhiiga gartee Muyyaalee gannaqamu jiruuni, si galee, ati gartee Hawaasaa fi Bishooftuu keessa bashannanu jirta jechuudha. Gatii Baalee kafalamu jirtu. Arra Riiraan maal keessa jirti? Ummanni Riiraa maal keessa jira? Ummanni dungoo tahee akka dungootti bobahee gartee ifa har'a ati ittiin bashannantu kana. Ifa ilma abbaa gadaatu gartee biyyattiin bulcha jettee ifi kijibu jirtu kana. Ifa Finfinneen toltee calaqqee gartee sheeyxaantichi siin sossobu jiru kana. Bar warra Riiraa sanii, bar warra Cinaassan kana, bar warra Muyyaalee kana ka gartee dhiiga isaa kafalee, gatii isaa kafalee, lubbuu gartee jijjiirraa hin qabne kafalee. Si galee? Har'a ati kachi Finfinnee keessa shaashaa jettu gartee warra Finfinnee keessaa si cabse hunda sirraa cabse warra kanaa bar. Si galee? Warri kun yoo chii cabe, si galee? Warri kun yoo chii cabe si hanqattisee ta'a. Akkuma buqqaatiin Finfinnee irraa Minilik buqqaase Oromiyaa guutuu wal geesse, capha warra daangaa kana Oromiyaa guutuu wal gahuu ta'a jechuudha cabni kun. Yoo arra kaatee if dhaqqabuu baatte, yoo arra kaatee if baraaruu baatte, yoo if sossobuu tana dhiisuu baatte. Ilma keenyaatu aangorra jira, mootummaa keenyaan bulu jira, mootummaa adeeroo mootummaa kee wanni jedhamu addunyaarra hin jiru. Sirna PP biyya bulchu jira. Sirni PP yoo fedhe si gargaara. Yoo siyaasaa isaatiif faayidaa taate si gargaara. Yoo siyaasaa isaa miite sin gargaaru. Tana gurra keetitti himi. PP dha ka biyya geggeessu jiru. PP dha ka biyya hoogganu jiru. PP tana keessa Amaaraa jira, Soomalee jira, Kambaataa jira, Walaayitaa sabaa sablammii guutuu jira. Oromoonis hirmaannaa biyya takka waan walitti qabnuuf hirmaannaa fudhatte. Qaallichi afaan Oromoo dubbatu muummicha ministeeraa ta'eedhaaf ilmi Oromoo biyya bulchaa jira jechuun hin danda'amtu. Ilma Oromoo kanati jettu ka durooyinii bitee si fixu jiru. Ilma Oromoo kanati jettu ka abbaa gadaa rashansiise. Ilma Oromoo kanati jettu ka Oromoo buqqise. Ilma Oromoo kanati jettu ka Oromoo godaansisee sigalee halkanii guyyaa tuullaa midhaan isaan tuulan jalaa gubsiise. Ilma Oromoo kanati har'a jettu. Maaliif siyaasaa isaatiif barbaachisaa jechuudha. Oromoon miskiinomte gaafiin gaafattu waa'ee garaa yaaddi. Oromoon yoo nagaa dhabde waa'ee nagaa yaaddi malee waa'ee Finfinnee yaaddu. Waa'ee afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'u yaaddu. Waa'ee gartee Oromiyaa irratti abbaa ta'uu yaaddu. Waa'ee daangaan kiyya haa saraaramuu yaaddu. Si gale? Waa'ee nageenya abuusii qofa na kadhatti. So paartii isaatiif kanaa isa barbaachisaa jechuudha. Si gale? Kanaaf waan paartiin isaa barbaaddu godhu jira jechuudha. Saniifuu ilma Oromoo biyya bulchuu jira, maarree Oromoo biyya bulchuu jira, miitirkishoo Oromoo biyya bulchuu jira waan jiru tana gubii gatii jechuudha. Ummanni keenya diyaaspooraan biyya alaa jirtu soo gargaarsa kana afooshaa osoon hin jenne, masgiida osoon hin jenne, sheekotii manzaraa osoon hin jenne, si galee, xiqqaa guddaa manguddoo biyyaa osoon hin jenne, dubraa dubarti osoon hin jenne gargaarsa kana baatanii bira dhaabbattanii kallattii inni deemutti oofu. Kallatti waan ummataa faayidaa qaba. Ummata kana keessa madoo jira. Madoon kun wallaanamuu qaba. Ka garteen gandarraa buqqa'ee jira. Ka gandarraa buqqa'e kun tajaajilamuu qaba. Qeeroochi keessa jirtu tana ijaartee hidhachiiftee daangaa isii haga Jijjigaa gaditti akka kabachiifattu goosisuun dirqamaa jechuudha. Har'a mootummaa naannoo Soomaleetu uummata keenya dha'u jira jechuudha. Kun waan as ichi qabnu hin qabdu jechuudha. Hidhataniiti baay'anni dhufee fi qophaawanii makiinaan raashinni bu'aa fi yaada tokko malee yoo rasaasni duraa irrate makiinaan supplies tahaa fi loojistikiin gartee Jijjigarraa qophaawaa fi sigalee hamadoo isaanii bashannananii sadarkaa halikooftaraan fuudhanii wallaannatanii irra jiranii jechuudha. Sigalee. Sadarkaa san irra jiranii jechuudha. Oromoon garuu sadarkaa waan nyaatu dhabee irra jira jechuudha. Mee osoo mootummaa ta'e taate, amma mootummaan Soomalee sun mootummaa teenyaaf biyya bulchuu jira osoo jette dhugaadha. Irraa fayyadamaa jirti. Irraa gargaaramaa jirti. Dachii isaanii Hawaashii gaditti waan jaansan kaayyoo isaanii boonaniiti lafaan gaachuu jiru. Ilma keenyaaf biyya bulchaa yoo jedhan isaan faarraa ni fakkaatti jechuudha. Barati ilma keetiif biyya bulchaa du'aan kee sagalee sii nama sagalee sii ta'u fuudhanii hidhanii bara. Nama sagalee sii ta'u fuudhanii hidhu jiranii bara. Ilma keeti maaliif si gargaaruu miti, nama si gargaaruuf sagalee sii ta'u jiru maaliifidha? Nama sagalee sii ta'u maaliif sodaachisa? Si gargaaruu waan guddaa'u. Madoo tee si wallaanuun waan guddaa'u. Diina daangaa kee dhufee cabsee si seene sirraa deebisuu waan guddaa'u. Si galee? Maaliifi gartee namuma sagalee sii ta'uu manarra maaliif milishaa dhaabaa? Si galee? Saniifuu osoo ilma keenyaa biyya bulcha jedhanii kan irraa fakkaattu Soomaleedha. Soomaleedha. Boontee aktiivistoonni isaanii Jijjiga keessa ta'anii, magaalaa guddoo keessa ta'aniiti dhukkee irraa kaasaa jira. TV'n kaarramarraa ichi keessa taa'eeti mootummaa isteetaatiin fund tahaa, mootummaa naannootiin fund tahaa uummata Oromoo arrabsaa jechuudha. Dirre Dhawaa keessa taa'ee. Dirre Dhawaa keessa taa'eeti arrabsaa jechuudha. Nuti garuu Dirre Dhawaa keessatti intala takka miciyyoo nurraa ajjeesan, lakkuu wajji nurraa duute, si galee, Nasiyaa Ziyaad, isiif namni sagalee ta'u mana hidha deemaa jechuudha. Mee biyya guutuu dhiisi. Garuu kabiroo Dirre Dhawaa keessa taa'ee, Jijjiga keessa taa'ee, bakka fedhe taa'eeti, fedhu Finfinnee taa'ee, si galee, dhukkee irraa kaasaa akkana godhaa jee boonee. Hidhuunii isiitii mindaa kafalamaaf badhaasaa kennamaaf jechuudha. Yoo ilma keenyaa biyya bulcha warri kun jee warra kanarraa ni fakkaatti jechuudha. Obboleeyyan kiyya. Sitti gaba. Saniifuu ilma kiyyaa maarree kiyyaa biyya bulcha miitir kishoo kiyya bulcha sii galee dhiisi firraa. Kana firraa dhiisi. Kana gubii gati. Wanni akkanaa gartee faashina dur dabre dhayi jala. Saniifuu uummata keenyaaf sagalee ta'uun yeroon isaa amma. Ka kiishaa waa qabu kennachuun yeroon isaa amma. Oromoon tun ammaas gartee tokko caphee tokko yoo taa'e caphinsi tokkootiis boru keeti itti yaadi. Si galee. Harargeen ichirraa cabxu Shawaa miiti. Harargeen ichirraa cabxu Wallagga miiti. Harargeen ichirraa cabxu kutaa Oromiyaa guutuu miiti. Boorannichi caphu si miidha. Baale cabu jiru kun si miidha. Si galee. Deemtee deemtee calaqqee ati keessa teessu kana si dhufuu teessi jechuudha. Amma gubbaa gadoo qaceelee gartaa. Bishaan mataa dhangala'e miila nanqatuu jedha. Saniifuu ummata keenya bira dhaabbadha. Ummata keenya gargaara. Ka gargaarsa hin qabne sagalee tana share godhaa waliin nu gaya. Ummanni keenya ka daangarraa har'a gargaarsa keessan barbaada. Dubbii isinirraa hin barbaadu. Maarreen bulla miixirkishoon bulla waan jedhamu isinirraa hin barbaadu. Diyaaspooraan faayidaa irratti hundaa'ee haasawa. Nuti garuu dhugaa uummata irratti hundooynee haasoyne. Nuti dafqaan bulaadha laa. Faarsee bulaa miti. Kitaabul jismi keessa jechoonni hundinuu abbaa qabaa jechuudha. Kaniin faarsee bulaa kenneefis, kaniin dafqaa bulaa kenneefis addaan gartee laa warra akka kiyyaa kana fa'a jechuudha. Saniifuu wanni isin kadhadhu, wanni isiniin jiru, Warri asii wal diigu jirtan. Warri asii sagalee walirratti ta'u jirtan. Rabbii Muhammaditti amanaa. Rabbii keessan sodaadhaa. Ummata keessan kachii buqqa'u jiru san laala. Warri asii gosa jala mataa qabattanii gartee maqaa gosaatiin uummatarraa waa guurtanii biyyatti investimentii godhuu barbaaddan. Laal, an amma waan akkanaa gad deebi'ee saaxiluun narraa hin fakkaattu malee tokko tokkottiin isin beeka. Irra guddaan namaa chipsii lama nyaata. Har'a har'a isiniin hin jedhu.